Lakkaawii istaatiksii damee qonnaa akka biyyaatti gaggeeffameen booda lakkaawiin dhaabbilee dinagdee yeroo jalqabaaf gaggeeffamaa jira. Hojiin lakkaawii dhaabbilee dinagdee guutuu biyyaatti kan gaggeeffamu waggaa ta'u onkoloolessa 1 bara 2018 irraa eegalee Finfinnee kutaalee magaalaa hanga aanoleetti giddugaloonni lakkaawii 5,000 ol hundaa'uun hojiin kun gaggeeffamaa kan jiru waggaa ta'u hojichis biiroo pilaaniif misoomaa magaalichaan kan hoogganamudha. Hojii kanaafis akka Finfinneetti qofa sassaabdota odeeffannoo to'attootaa fi supparvaayizaroonni 5,653 ol leenjii gahaa fudhachuun hojii odeeffannoo sassaabuu irratti bobba'aniiru. Hojii lakkaawii dinagdee akka Finfinneetti gaggeeffamaa jiru barbaachisummaa isaa hawaasni hubatee odeeffannoof ragaa sirrii akka kennuuf biiroon pilaaniif misoomaa magaalaa Finfinnee dhimmicha irratti miidiyaaleef ibsa laateera. Ibsicha miidiyaaf kan laatan hoogganaan biiroo pilaaniif misoomaa magaalaa Finfinnee obbo Adam Nuurii lakkaawiin dhaabbilee dinagdee gaggeeffamuun isaa akka biyyaattis ta'e akka magaalaatti madda dinagdee guddaa hanga xiqqaatti jiru adda baasuun dinagdee biyyaa utubuu fi qaawwaa jiru duchuuf yaadame kan gaggeeffamu akka ta'e himaniiru. በከተማችን ያሉ የኢኮኖሚ ድርጅቶች ብዛታቸውን ማወቅ እንፈልጋለን። ይሄንን ውጤት ያስገኝልናል። Hojii lakkaawii gaggeeffamuun dhaabbilee dinagdee magaalaa keenyaa keessa jiran hagam kan jedhu ittiin ni beekama. Dhaabbileen dinagdee xiqqaa hanga guddaatti jiran adda baasuun dinagdee guddaa xixiqqaa fi giddugaleessa hagam qabnaa kan jedhus ittiin adda baasna. Akkaataan sochii dinagdee kanneenis karaa seeraatiin immoo seera maleessaa kan jedhus ittiin beekama. Dhaabbileen dinagdee kunneen hojjetaa hagam of jalaa qabu, oomishnii fi tajaajilli isaanii gabaa alaatiif immoo biyya keessaaf oolaa kan jedhu akkasumas dinagdeen xiqqaan manatti gaggeeffamus hagami maal fa'ii kan jedhu irratti bu'uureffachuun waliigalaan dameewwan dinagdee 19 irratti bu'uureffachuun hojii lakkaawii gaggeeffamudha. Lakkaawii gaggeeffameen boodas hanqina jiru adda baasuun dinagdee biyyaa deeggaruu fi seeraan utubuufis gahee olaanaa kan qabaatudha. Hojii lakkaawii onkoloolessa 1 irraa eegalee guyyoota 45f gaggeeffamaa jiruufis jiraattonni magaalaa Finfinnee odeeffannoo gahaaf sirrii kennuun tumsoo akka qaban waamichi dhihaateera. ቤት ለቤት በር ለበር የሚደረገው ጥናት ላይ ትክክለኛውን መረጃ ማህበረሰቡ እንዲሰጥ ያስፈልጋል። Hojii qorannoo manatti gaggeeffamuuf hawaasni odeeffannoo sirrii fi gahaa ta'e kennuu qaba. Odeeffannoo sirrii ta'e kennuun hin danda'amu taanaan deeggarsa damee dinagdeef deeggarsa mootummaan taasisuu irratti dhiibbaa kan uumudha. Kanaaf hojii lakkaawii dhaabbilee dinagdee gaggeeffamuuf namoota mana deemuun odeeffannoo sassaaban tumsuun barbaachisaadha. Yeroo kana taasisnu guddina dinagdee biyyaaf gumaacha taasisuus dandeenya. Hojii lakkaawii kanaan sochiin dinagdee xiqqaadha hanga guddaa ni lakkaa'ama. Kanaaf manatti hojiin hojjetamu maalii kan jedhu irratti ragaa sirrii kennuun nurraa eegama. Yeroo lakkaawiin kun adeemsifamutti namoota manatti deemanii ragaa sassaabaniif waraqaa addaa isaaniif kenname ilaaluun odeeffannoo kennuun akka barbaachisuu fi hojii hojjetamu gufachiisuuf sochii taasifamu irraas of qusachuun akka barbaachisu biirichi hubachiiseera. ይሄንን ጥናት የሚያደርጉ አካላት እነማን ናቸው የሚለውን በዚሁ መረጃ ለመስጠት namoonni qorannoo gaggeeffamuuf ragaa sassaaban eenyu fa'ii kan jedhu ilaalchisee namoonni lakkaawii gaggeessan taabileetii loogoo tajaajila istaatistiksii qabu qabachuunii fi waraqaa loogoo dhaabbatichaa qabus qabatanii hojii kana hojjetu. Kanaaf yeroo gara manaatti dhufan kanneen ibsaman qabachuu isaanii adda baasnee ragaa sirrii kennuu qabna. Hojii fakkeessuun dogoggorsuuf taasifamurraa hawaasni of eeggannoo taasisuutu irraa eegama. Kana malees hojii ragaa sassaabuuf gaggeeffamu gufachiisuuf qaamni dhuunfaas ta'e gareen socho'u yoo jiraate gochaa kanarraa of qusachuutu irra jiraata. Hojii lakkaawii dhaabbilee dinagdee ejensii tajaajila istaatiksii magaalaa Finfinneen gaggeeffamaa kan jiru waggaa ta'u hojiin kun marsaa lamaafis kan adeemsifamudha.